jedhamee ana wajjiniin Uumeen Walaabuu baati yookaan immoo Uumeen Walaabuudhaa baati. Barnoota kana keessatti Uumeen maalidhaa? Walaabuun maalidhaa? Baati jechuun maalidhaa? Kan jedhu bal'inaan ilaaluudhaaf yeroo qabaachuu baannullee akka waliigalaatti garuu Uumeen Walaabuudhaa baati jechuun maal jechuudha? Akka aadaa Oromootti yookaan immoo akka dhugeeffannaa Oromootti maal jechuudha? Akkasumas akka kitaaba qulqulluutti yookaan immoo amantii keenyatti ammoo Uumeen Walaabuudhaa baati jechamni jedhu kuni yookaan himni jedhu kuni akkamiin hubatama kan jedhu ilaallaa jechuudha. Uumeen Walaabuudhaa baati kan jedhu Oromoodha. Egaa akka Oromootti dursee waaqatu ture. Hunda dura jechuudha. Dursee maaltu ture? Jedhamee na wajjiniin dursee jedhamee waaqatu ture. Jalqaba waaqatu ture. Akka Oromootti dursee waaqatu ture. Waaqa booda immoo maaltu ture yoo jettan walaabuudha. Walaabuu kanarraa waaqni uumama hundayyuu maddisiise yookaan uume. Sababa kanaan Oromoon maal jedha? Uumeen maalirraa baate jedha? Walaaburraa baate jedha. Walaabuun maalidha ree yoo jettan otoo addunyaan akka amma agarru kanatti hin mijatin bishaan ture, bishaan gadi fagoo, bishaan dukkanni irra golboobe, bishaan uumama garaatti baatee jiru kan dorrobee jiru. Samiis dachiis samii fi dachii keessas warra jiran samiidhaan ol jechuun isa amma agarruun ol jechuudha. Akkasumas ammoo dachiidhaa gadi warra jiran hundayyuu garaatti baattee kan haammatte walaabuu jedhamti. Egaa Waaqayyoon walaabuu kanarraa waa hundayyuu uumama agarru ilma namaa ida'ateetoo uumeef Oromoon yoo kadhatuyyuu maal jedheetu kadhataa? Waaqa uumaa, waaqa uumamaa, waaqa burqaa walaabuu jedheetu kadhata yoo kadhatu. Waaqichi waaqa walaabuu uume, waaqichi immoo waaqa walaaburraa uume baase. Uumeen walaaburraa baate bu'uura jedhameen jechuudha. Kanaaf uumeen walaaburraa baate yoo jedhamu akkaataa kanaan waaqni walaabuu dura ture. Waaqni dukkana limitii keessa ture, waaqni dukkana gadi fagoo keessa ture, waaqa gurraacha kan jennuun walaaburraa uumaa hundayyuu baasetoo uume. Nuunis achumarraa nu uume. Uumeen walaaburraa baate bu'uura jedhameen akka aadaa fi dhugeeffannaa Oromootti walaaburraa horoo fi hortuu warri jedhaman ilmi namaas akka argamanii isinitti ma dhugeeffannaan Oromoo hoodhu kunoo. Kan kana dhugeessise Waaqayyoodhaaf galannaa ta'u. Gara kitaaba qulqulluutti haa dhufnu. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti duraan dursee jechatu ture jedha yookaan ammoo sagaleetu ture jedha. Sagaleen kuni Waaqayyo bira ture jedha. Sagaleen kun mataa isaatiin maalidha jedha? Waaqayyoodha jedha. Kanaafuu akka kitaaba qulqulluutti dursa kan ture maalidha yoo jettan jechatu ture isiniin jedha. Jechi kuni eessa ture yoo jettan Waaqa bira ture kaa. Waaqa bira ture malee Waaqaa miti yoo jettan immoo lakkinnoo Waaqadha. Kanaafuu jalqaba eenyutu ture jechuudha. Akkuma Oromoon dursee Waaqatu ture jedhu kitaabni qulqulluunis maal jedha? Dursee Waaqatu ture jedha. Waaqni dura ture kuni maal hojjete yoo jettan seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa lamarratti akkamiin akka walaabuu uume yoo dubbatu bishaan cillaabboo yookaan bishaan gadi fagoonis ni ture jedha.
bishaan cillaaboo yookaan bishaan gadi fagoonis maal ture jedha ni ture bishaan kanarra maaltu jira yoo jettan dukkanatu jira ture kan biraawo afurrisi bishaan irra golboobee ture jedha ana wajjin jirtu hundi keessaniyyuu bishaan irra maaltu ture jedha afurratu ture dukkanatu ture waaqayyoon kanarra uumama akkamitti akka uume yoo dubbatu dursee waaqayyoon samii fi dachii uume jedhee seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti nutti himaa jechuudha. Kanaafuu waaqayyoon akka kitaaba qulqulluuttis dursa maal uume bishaan gadi fagoo kan dukkanni irra jiru kan hafuurri qulqulluu irra golboobe ture. Uumee jira kan kana uume waaqayyoodhaaf galannaa ta'u mee fayyisaa harka rukutaatu galateeffadha fayyi harka rukuti galateeffadha yaadni kee bakka biraa waan deeme fakkaata na hordofi egaa akkaataa kanaan waaqni uumama uumeera yoo jenne maali dharee lakkoofsa tokko irratti silaawoo waaqayyoon dursa samiif dachii uume jedha gadi bu'ee immoo waa'ee bishaan gadi fagoo fi bishaan cillaaboo taasa'a bishaan kanarraa uumamni bahe yoo jenne lakkoofsa tokko irratti immoo dursee waaqayyoon samiif dachii uume jechuunsa maal jechuudha kan jedhu immoo hiikaa mataasaa barbaada. Andimtaa keenya gaafa laaltan andimtaa seera ba'uu irratti barreeffame andimtaa jechuun hiikaa kitaaba qulqulluu yookaan koomentarii isa jennu sanadha. Hiikaa kitaaba qulqulluu mana kiristaanaa keenyaan barreeffame yoo ilaaltan hallawat wa'ii taastarii jedha. Hallawat wa'ii taastarii ni jiru samiif dachiin garuu hin mul'atan. Wa'ii taastarii jechuun hin mul'atanii garuu maalidha ni jiru maal keessa garaa bishaan gadi fagoo keessa maal keessa gadaameessa walaabuu keessa maal keessa dorrobee jira walaabuun isiniin hin jenne bishaan gadi fagoo kana keessa bishaan gadi fagoo kuni maal garaatti baattere samiif dachii garaatti baatte bishaan gadi fagoo kanarra dukkanni akkasumas immoo hafuurri qulqulluun golboobee ture jedha akkasumas yoo hiikan hallawet በልበ እግዚአብሔር ወኢ hallawet በተፈጥሮ ኦኔ ዋቃ አርጋ ጅርቱ አዱኛን ኩን yoo uumamu bar sammuu waaqaatiin yaadame yookaan immoo onnee waaqaatiin yaadame jecha ilmaatiin dubbatame hafuura qulqulluudhaan ammoo jiraataa ta'eetu uumame amma maal jechaa jira hiikaan kitaaba qulqulluu onnee waaqaa keessa ni jiru ture hallawat በልበ እግዚአብሔር sammuu waaqaa keessa ni jiru ture garuu akkanatti mul'anne akka amma agarru kanatti adda ba'anii too hin mijanne kana jechuun gadaameessa walaabuu keessa ni jiru ture uumamaan achi keessatti dukkana sana keessa jiraatanillee mijatanii too hin mul'anne yoo jedhu dursee waaqayyoon samiif dachii uume jedheet gadi bu'ee ammoo waa'ee bishaan gadi fagoo waa'ee bishaan cillaaboo waa'ee walaabuu samiif dachiin irraa uumame nutti himaa jechuudha raajichi Museen. Mee ammoo koomentarii mana kiristaanaa ortodoksii Misiraa haa ilaallu kan Faazer Taadros Yaaqoob Maalaatii barreessan jechuudha. Hiikaa kitaaba qulqulluu kana yoo laallu keessattuu maal hiikuu seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa lamarra kan jiru dachiinis duwwaa turte kan jedhu yoo hiikanii maal riifar godhu vershinii kitaaba qulqulluu isa duraa kan afaan Giriikiitiin barreeffame riifar godhaniiti kana yoo hiiku duwwaa turte homtus irra hin turre kan jedhu yoo hiikamu unseen and incomplete hin mul'atu hin guutamnes waliigalaa jirra miti maaliif hin mul'anne dukkanatu jira kaa bishaan gadi fagoo kanarraa hin mijoofne kaa addaan hin qoodamne kaa yayyabaan yayyaba jechuun kutaa kutaadhaan samiif dachii jedhame bakka lamatti hin qoodamne dachiinis ammoo bishaan bakki jiruu fi bakki goggogaa adda baheetoo qoodameen hojjetamne samiirratti uumamni jiran adda babaaniin hojjetamne kanaafuu maal jedhaani ansiin jedha hin mul'atu waan ta'eef waliigallee irra miti hin mul'atu waan ta'eef uumaan kun maal keessatti dhokateera dukkana walaabuu keessatti dhokatee jira not only unseen but also incomplete hin guutamne maal jechuudha wanni isaa hanqatu mijeeffamuu qaba sirneeffamuu qaba
akkaataa kanaan addunyaan akka uumamte dhagaa koomentarii lamaanuu kan dubbatan kuni bar kan warri Father Taaddasa Yaaqoob Malaatii jedhaman barreessan kan andimtaa keenya irratti barreeffame waliin tokko akka ta'e hubachuu ni danda'ama. Maaliif maalan isin hin jedhe halawat wa'ii taastarii yoo jenne ni jira garuu hin mul'anne yoo jenne unseen and incomplete kan jedhu agarsiisa. Hin mul'atu maaliif hin mijanne walii galaa jira miti hin mijanne hin sirnoofne bifa ammaa agarru kanaan hin hojjetamne kana nutti agarsiisa. Kanaaf Uumeen walaaburraa baate jechuun waaqa hunda danda'uun waaqa gurraachaan uumamni hundi hojjetamuusaa akkuma agarsiisu akka aadaa Oromootti akka kitaaba qulqulluuttis waaqni uumama hunda dura jiraataa ta'ee akkaataan amma isiniif ibse kanaan uumama hunda akka inni hojjete hubachuun ni danda'ama. Maal jechuu barbaadde yoo naan jettan Walaabuni ganama barii addunyaan yoo uumamu jirtu tuni amma sandimtaa keenya gaafa laaltan cuuphaadhaan fakkeeffamtii isiniin jedha. Walii galaa jirra amma dhufaa jirra miti ilaala amma dhufaa jirra gara cuuphaa keenyatti dhufaa jirra jechuudha. Walaabuun tuni cuuphaadhaan fakkeeffamtii akkam akkam yoo jettan maal jedha seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa lama irratti ayyaanni waaqayyoos bishaanicharra golboobee ture jedha. Ammoo gara kakuu haaraatti yoo dhuftan ammoo wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irratti gooftaan Yesuus Kiristoos Niqoodimoosiin maal jedhaani namni bishaanii fi hafuurarraa hin dhalanne taanaan mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Argaa jirtu amma gaa Afuruma qulqulluu addunyaan yoo uumamu hojjechaa ture sanatu amma immoo addunyaa irra deebi'ee uumaa jira. Recreation haaromsaa jira. Irra deebisee amma immoo ilma namaa hojjechaa jira. Kiristaanummaan bar irra deebi'anii uumamuudha. Irra deebi'anii hojjetamuudha. Irra deebi'anii haaromuudha. Kana barkan Niqoodimoositti bitaatti galee maal jettaan amana namni erga dulloomee booda erga dhalatee booda akkamiin lama dhalata anoo dhaladheera haadhaaf abbaa kiyyarraa waa'ee dhaloota lammaffaa maal haasoftaa jennaan ati barsiisaa horiitii taatee haga irraatti kanan beektu ati ammoo waa'ee dhaloota walaabuu qofa beektaa waa'ee bishaan gadi fagoo irraa addunyaan uumamuu isaa qofa beektaa. Afurri qulqulluun moo bara kanatti waan raajii hojjechaa jira. Kuma bara durii addunyaa hojjete sana bara kana ammoo bishaan irraa ilmi namaa ilmummaa waaqayyoo argateetoo akka dhalatu gochaa jira. Ti barsiisaa Yihuud taateetoo hayyuu horiitii taatee waa'ee dhaloota lammaffaa kanan beektu jedhaani hin beeknu bara namoonni baay'een keenya. Beeknu waanuma bishaan ofirratti firfirsinee facaasnee gallu nutti fakkaataa bar dhaloota haaraa kanan beeknu bar ijoollee waaqayyo ta'uu keenya angoo ilmummaa argachuu keenya beeknu bar otoo kana beeknee cubbuu keessa deddeebinaa otoo kana beeknee machoofnaa otoo kana beeknee sagaagallaa otoo kana beeknee walajjeesnaa otoo kana beeknee hojii gaariidhaan jiraachuu dadhabnaa. Abbaan yoo hubee abbaan jedhaman tokko ni jiru amma fooniin waliin hin jiran isaan bakka dhugaa jiru ni bakka dharaa jirra. Namoota tokko biratti jedhu kiristaanummaan cuuphaadhaan seenetti lubummaa isaaniitiin ba'a. Namoota tokko biratti immoo cuuphaadhaan kiristaanummaa fudhatanitti barsiisummaa isaaniitiin kiristaanummaan ba'a. Faarfataan tokko lallabaan tokko kennaa isaa sirnaan kan hin fayyadamne taanaan cuuphaadhaan ilmummaa argate sababa lallaba isaatiin dhaba. Cuuphaadhaan ilmummaa arganne luboonni tokko sababa dadhabbii keenyatiin lubummaa keenya dhabna. Angoon kennaan cuuphaadhaan argannu ofuma isaatiif qorumsa nutti ta'eetu ilmummaa keenya daganne fincillee qoma keenya dhiibnee qabaa ganna dhiisaa jennee fedhii addunyaa kanaa qofa galmaan ga'uudhaaf daddeebinaa. Jarana nuti ijoollee waaqayyooti. Gama hafuura qulqulluutiin cuupharraa warra dhalanneedha. Akkuma har'a daa'imti abtaamoo garba Yordaanosii fi barruu hafuura qulqulluu irraa dhalatte nutis hundi keenya maqaa waaqayyootiin cuuphamnee jirra. Akkuma uumaan dur walaaburraa baate ammas bara keenyatti garba cuuphaa irraa ilmi namaa
angoo ilmummaa argamee akka dhalate nutti agarsiisa. Ammas Faazar Taadros Yaaqoob Malaatiin maal jedhu akkamiin Uumeen walaaburraa baati kan jedhame suni fakkeenya cuuphaa kakuu haaraa akka ta'e yoo dubbatanii ayyaanni akkuma bishaan qaraa irra qubatee addunyaa mijeesse onnee keenya keessas qubatee mootummaa waaqayyoof nu mijeessaa jedhu. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Durmaan irra qubate walaaburra qubateet addunyaa mijooftu addunyaa sirnooftu akka ishiin hojjetamtu taasise. Ammoo walaabuun onnee ilma namaati. Walaabuun cuuphaadha. Kan mijatu maalidha? Onnee ilma namaati. Kan sirraatu maalidha? Onnee ilma namaati. Jaada ilma namaati. Mee sammuu keenya amadaalu, ilaalcha keenya amadaalu, gochaawwan keenya amadaalu, waan baasuu fi waan buusnu amadaalu, onnee keenya amadaalu. Furri qulqulluu onneen kun taliila akka ta'u taliilarraa nu dhale. Bishaan taliilarraa, bishaan cuupharraa, bishaan ilmummaarraa furri qulqulluu nu dhale otoo jiru, otoo onnee keenya kanaaf mijeessee jiru, nuti immoo dhaaba maaliif jirraa jennee of gaafachuun baay'ee barbaachisaadha. Saint Basil abbaan jedhamu yookaan immoo qulqulluun Basil abbaan jedhamu akkana jedhu afurri bishaan irratti golboobuun dachee duwwaa fi boca dhabeetti turte irra addunyaa bareedni akka uumamu taasisee jira jedhu. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Waaqni waan addunyaa kana uumeef bargalateeffamuu qaba. Eenyuti isa ajaje? Eenyuti isa dirqisiise? Eenyuti isa waliin ture? Eenyu waliin mari'ate? Waan barbaadee fi bar, waan jaalatee fi bar, waan nu fedhee fi bar kan nu uume. Waa'ee nu uumuu isaatiif galata guddaatu isa barbaachisa. Maalirraa kan uume beektu? Out of nothing. Homummaarraa nu uume bar. Homtuun turre bar walaabuu dur. Waaqan ala bar homtuun turre bar. Ex nihilo isa jennu. Homummaa. Out of nothingness nun bar waaqa waliin hin jirru taanaan humaa miti. Humaa nun bargatiin qabnu waaqayyo waliin hin jirru taanaan uumaa keenyatti hin deebinu taanaan gara isaatti hin ilaallu taanaan we are nothing. Humaa miti miti. Dhugumaan isin hin jedhu humaa miti. Waaqni addunyaa kana uumummaarraa erga uume erga inni nu kabaje maal barbaadan irraa jennee akkamiin akka isa dhaggeeffachuu qabnu nutti agarsiisa. Addunyaa bareedni kun dachi duwwaa fi boca dhabeettirraa uumamte erga jedhee booda akkuma kana godhetti jedha. Kakuu haaraa irrattis akkanumatti bishaan cuupharra buluudhaan namni akka haaraatti akka dhalatu taasisee jira jedha. Ammas waaqayyo galateeffadha. Harragaa daa'imti cuuphamte akkaataa kanaan hojii hafuura qulqulluutiin furri qulqulluu bishaan cuupharra buluudhaan irra deebitee akka dhalattu kan taatedha. Iccitiin cuuphaa keenyaa haga kana gadi fagoo fi ammoos uumaa isa duraa isa qaraa isa walaabuu wajjiniin kan wal qabate akka ta'e hubachuun ni barbaachisaa jechuudha.